Amsa hatattamaa obboleessi keenya jechuu qabna. Kanaaf anuu sodaadhe abbaan manaa Caaltuu maal jedhee beektani Muktaaritti dhaamsa haammate. Jireenya keenya keessa haa ba'u. Jiruu koof jiruu Caaltuu keessa haa ba'u. Yoo ta'uu baate an nama jechaan osoo hin taane nama gochaan agarsiisu ibalaan buute. Ashama akkam jirtu obboleessa kiyyaa jira kadhata rabbii siinillee baga jiraattani. Ani obboleessa koo isa siin jechaa ture siyaasni arrabsiin gara keeti bara. An duruma maal jedhe beektani isaatiin ati goota fuudhuu danda'a mana namaa jechaa ture. Akkuma beektan hundi keessan ragaa naa ta'a. Dhugaa rabbii amma viidiyoon irra hojjete nama sodaachisu. Ani kun nama hojiin agarsiisu waan ta'eef Muktaariin afaan kee qabi jedhee haammatee Mustafaatti. Mustafaatti haammatee jira. Mustafaan amma ganaa Muktaaritti himaa jechuudha. Amma warri afaan nu alba'aa ture, warri viidiyoo hojjenne, warri koomentii barreessine, I am sorry habiibi. Dhiifama guddaa nuuf godhi. Ani karaa mataa koo dhiifama naaf godhi. Caaltuu fuudhi Caaltuu. Baga fuute. Baga Muktaar irraa fudhatte. Baga irraa fudhatte gaa'ila gaarii isiniif haa ta'u. Mustafaan miizee tokkoffaa jedhani miizolii moo himattee jirti Caaltuu. Warri miizee nu ta'u barbaadan baay'attanii ufuu dandeessu jettaniittu. Nuti ani keessaa hin qabu. Kanaaf booddee ani gara keessanii wal fuudhuu dandeessanii. Ati immoo yaa obboleessa keenya diyaaspooraa keenya baga fuute. Muktaar maal gadi fidda Muktaar? Muktaar wanta akka waan gadi fiduun qabu kanaa booda. Muktaar baga sirraa fudhatamte Caaltuu. Irraa fudhachuu hin tooshee jechuudha. Anarra viidiyoo miira keessa galeellee haasa'u isa duraan miira keessa galee haasa'eeyyuu nan kaasa. Maaliif an duraan Caaltuuf Muktaar waliif ta'u yookaan walitti deebi'u jedheen afaan kee waan baay'ee na albaa ture. Namichi kun akkas jabaadha jedhee cimaadha jedhee yaadeen beeku. Dhugaa rabbii dubbachuuf yoo ta'e Muktaar maal jedheen gadda nama tokko achi keessatti ajjeesuu danda'a yookaan Caaltuu yookaan isa ajjeesee anis du'a barbaadaa jedhee ture. Ani kanaaf Muktaar jabaa wayii tokkooti se'een gara Muktaar dubbachaa ture. Akkamitti haadha manaa namaa nikaa qabdu fuudhaa hin danda'amu hin fuudhu. Akkuma obboleessi Muktaar hudduu bitaara waraanamuu qaba jedhanis hudduu bitaara waraanamuu qaba namichi kuni jechaan ture. Amma yaada koo jijjiireen jira. Ilmi namaa kamuun dogoggora yaada isaan jijjiirata. Maaliif diyaaspooraadha waan ta'eef cimaadha. Ani gochaan hin agarsiisaa. Gochaan agarsiisuuf jira waan ta'eef ani keessaa harka koo fudheera. Muktaar rabbi si haa eegu ani keessaa hin qabu. Dhiisi Muktaar hin dubbatiin. Maaliif amma Caaltuun biyya galee akka Arsiitti aadaan Arsii daddafanii hin xumuramu. Qassi jedhanii xumuru aadaan keenyan ariifatanii jettee. Kanaaf amma dubbii fixachuuf gara biyyaa galaa jette. Gara biyyaa galtee amma Caaltuun viidiyoo biyyaatiin walitti deebinaa jetteetti. Maaliif namni kun diyaaspooraadha birrii qaba waan ta'eef waan barbaade gochuu danda'a. Ani sodaadhee jira. An duraan gara Muktaar ture amma dhiisee jira. Amma dhuguma keessani kaa. Dhuguma keessan gara isaan ta'e seetanii gammaddaan kaa. Dhuguma jettu kaa. Isayyuun fakkaraa namichi. Haadha manaa namaa fuudhanii fakkiru hin jiraayi. Dhugaa rabbi akkam dubbataa viidiyoo isaa dhaggeeffattanii. Muktaar yoo jireenya isaa barbaade yaa jiraatu yoon kana gochaa hin agarsiisa jechaa miti. Kaanuma Muktaar waraawwaree mukarra dabarsuu dadhabee fakkaramu namichi kun. Dhugaa rabbi. Caaltuun immoo maa jette dubartiin silaa abbaa manaa ishee goota seeti moo dabeessan seetu jedhani. Akkuma wanti seeti Caaltuun maa jetti beektu? Jireenya keenya keessaa haa ba'u Muktaar. Nuti ni heerumna wal fuuna. Hin danda'amu. Hin danda'amu waliin fuutani. Dhugaa rabbii waliin fuutani. Guyyaa sargii keessanii Muktaar qophaa'ee tokko keessa waa gochuu qaba malee waliin fuutani. Akkamitti niitii namaa nikaa qabdu hinumaa qooyi namicha ambaasaaddari wayii Itoophiyaa galeeraayi. Dhugaa rabbii mootummaa naannoo Oromiyaatii qoyi namichi. Akkamittiin namni tokko haadha manaa namarraa fudhatee of eeggadhu jedhii isa hinumaa haammataa barisayyuu dhiifama naa goilleen jedhu bara. Muktaar dur dhiise waan ta'eef hojiitiin agarsiisa. Baay'een keessan immoo hinaaffaa akkasiin go'attan. Sijjammar namicha kanatti heerumuu fi nama naafsisu. Waan namichi kun maaliif Muktaar caala maal taatan?
qalbii ishiin bareeda waa'ee amantaas immoo dubbatteetti caaltuun amantaasaa musliima goe yoo itti heerume rakkoon qabu jette amantaan hin ilaallatu andurumaa isinitti mira amantaan hunda keenya ilaallatu garuu namichi utuma amantaan isaa islaama ta'e fuudhuun qabu caaltu maal jechuudha dhugaa rabbi dhuguma kaa hin fakkaraa be ani koo gochaan osoo hin taane jechaan osoo hin taane gochaan agarsiisa ani koo muktaariin akkasiin go'a ani koo kana akkuma obboleessi muktaar bushaan jedhee hudduusaa keessa hudduusaa bitaa waraanoo namicha bitaa'ee miti bitaaf mirgaa dhugaa rabbi hundee namichi fayyaa qabaa'ee yoo diyaaspooraa ta'e dantaasa diyaaspooraa ta'a diyaasporaan tokko yoosoo an diyaaspooraa jedhee niitii namaa fudhatee biyya diyaasporummaa isaatti deebi'a fayyaa qabdan kaasii warri itti cabsi caaltu dafinuu xumurii caaltu koongiraagileeshee caaltu fayyaa qabdane maal itti cabsiti mucaan maal isinii xumurti mucaan hin danda'amu dhugaa rabbi waan takka hin danda'amu hin ta'u hiinumaa hin heerumne caaltuun namicha kanatti hiima duunirra yoo ta'e malee dhugaa rabbi jechuun caaltuun illee warqii harkaa qabantu akkasi'a jaalalatu akkasi'a maali'a sana'a hinde maal jechuudha jaalala duraa walumaan jiraachaa turtanii muktaara wajjin har'ammoonni dubartii biraa fu'e bakka yoo jaartii lammaffaa ta'uu baattellee amma caaltuun jaartii tokkoffaa ishee tokkotu lammaffaa jedhama ookee muktaara ishee sana isitti deebi'ee jee caaltu ookee utuma ta'eyyuu nikaa ofirraa buustee heerumuu qabdi baay'ee hin ta'u hin danda'amu dhugaa rabbii amma ishee innis immoo maal jedhatu muktaara hinaafsisuuf jennee sargii ajaa'ibaa godhannee baay'insaan godhannee namichi nama akkamiiti qoy namichi nama fayyaa qabu waa'ee qoy dhugumatti fayyaa qabaa'e an diyaaspooraadha jedhee yeroo akkas ta'u fayyaa qabaa'e maa jechuu fayyummaan isaas akkamiiti kun dhugaa rabbiin akka har'a kiyyatti aareeyyuu hin beeku malee hin aarre akka har'aa kutti dhugaa rabbi namichi fayyaa miti be akkamitti haadha manaa namarraa fudhata namni fayyaa qabu dhugaa rabbi Oyeeshoo fudhatee immoo of eeggadhu namaan jedhamu of eeggadhu nama ajjeesuu edaabe kun ikkoo muktaariin tuffate dhugaa rabbi tuffii muktaari malee namni tokko haadha ilmoo ofii haadha manaa ofii fudhatee hin deemu osoo hojii nama argu akkamitti hin danda'amu dhugaa rabbi hin danda'amu malee seera akkamii biyyichi keessa seera akkamii jira qoy dhugaa rabbi isin hin jabaaru seera akkamii jira qoy Itoophiyaa keessa seera isaanii kora waan dubba wallaalee bara viidiyoo isaanii dhaggeeffadhe waan dubbadhu wallaalee ise hinde dhuguma wal fu'uu jiranii qoy ani kun qoosu si abar viidiyoon isaanii har'a noormaal wal fu'anii jiraniyyuu inumaa caaltuun an nama islaamaati waan ta'eef nama isa jiwaa tokko dalage miti homaa waan dalagne akkamittiin amma kana hojii odee seera kara kaatte eebadee balaan buute dhugaa rabbi hinde waan akkasiisin jiraaye inumaayyuu waliin hin bulle waliin maaliin taanetti bar waliin buluu aareen daagti malee dhugaa rabbi an baay'ee takka aaree harka muktaarii ba'uusheetti baay'ee aare garuu maaliif ani caaltuuf muktaara walitti jaaladhaaf namichi kun akka fuugoon kumaan barbaadu dhugaa rabbi jechuun diyaasporummaa jaalate ta'uu danda'a diyaasporummaan immoo nama bushu dhugaa rabbi inshaallah malleen fu'u namichi kun jaalattanii warri gammaddeen lafa ittan malee hin fu'u namichi kun dhugaa rabbi bu'aa olee guyyaa viidiyoo isaan ilaale dhugaa rabbi bu'aa olee isin jedhu dhugaa jettanii mataan keenya okkubabe hinde dhuguma caaltuuf muktaara adda ba'anii namni biraa dhufee fu'aa jira hinumaa namaan galu dhugumatti namni biraan caaltuu fu'aa jira isin amantaa amanuu dadhabe har'a garuu sirriitti amane dhugaa rabbi yaa rabbi tobsanaa kenne ani jireenya koo dhiisee waa'ee mana namaa gubadha akkuma warra koomentii illee waa'ee mana namaa gubatu hinde intaloon namicha ija keessa ilaalti harka walirra kaa'atu wal hooksu muktaara eessa qoy dhugaa rabbi yaa rabbi tobsanaa kenne anu bicha aaraa jira hundi gammadee jara wal fuutu dhugaa rabbi